Ashama harka fuuni hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii. Nagaa keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti sinagamu. Egaa kan daawwachaa jirtan toora biyyaa tokko as OMN siyaasaa irraa kan isinii darbu qophii addaa keenya. Egaa qophiin addaa keenya har'aa hayyoota tokko wajjin qabattee dhiyaatte. Mee hayyoota keenya wajjin qophii har'aa kan deemsifnu xiyyeeffannaan keenya maal irratti dhaabdu? Hayyee galatoomee Aasiyaa. Qophiin keenya adda egaa akkuma beekamu torbanitti istuudiyoo OMN irraa kallattiidhaan kan dhiyeessinu har'a waa'ee keessummoota keenya wajjin keessummoonni keenya gara Oromiyaatti imalanii turanii Oromiyaa deemanii maal akka argan muuxannoo isaan Oromiyaa keessatti dabarsan akkasumas haala qabatamaa jiruuf jireenya hawaasaa uummata keenyaa Oromiyaa keessatti maal akka fakkaatu gama dinagdeetiin hojii dhabdummaadhaan akkasumas komii hawaasti qabu karaa dhaabbilee hawaasummaatiin maal akka fakkaatu waan ijaan arganii dhufanii kallattiidhumaan komii hawaasti keenya qabu gama biraatiin immoo gama siyaasatiin eessaa kaanee eessa jirraa fuulduratti immoo imalli keenyaa maal fakkaata waan jedhu bal'inaan keessummoota keenya hojjiraas jechuudha. Egaa si keessummeessuutiin kan wajjiniin turru Ali Haasiyaa Muhammadii. Antas faayaa miinati akkasumas ogeessa kaameeraa fi teeknikaa Mahaalii Juneediin waliin argama. Maarree argaa xumura qophii keenyatti waliin turaan affeerraa keenya qophilee keenya wajjin turtii gaarii siin jenna. Hayyagaa keessummoonni keenya seenaa jinjimoo akkasumas immoo obbo Lalisaa Fayyisaa hayyamaa maataatanii gara istuudiyoo keenyaatti toora iskaayipiitiin nu argamuu keessaniif guddaa siin galateeffata. Baga nagaa dhufanii anaa dhufu siin jenna. Hayyee galatoomaa baga nagaa nu eeggatu.
Ayo gak bagaimana kan gara Oromia raga debitani gara biyati debitani ruftani sinin jecha egah mari kenya hara abdin akuma sila jede tiyifanna kenya hara sinin kipse jara kano marati hundawdan gaka fikini jan kabani na jara kabnu egah kongresin Amerika gara itopati imale ture me imale sanarrati bu awen diplomasi argaman mali akasuma simbo mutawudnu wan argaman ni jirata ni wajirata isni sa senarran jara kabnu Kalatomi asya abdi selalu cakap kalau mana jeda, ya nampak kama mutu turut jira jasa di tapi jira mutu mana Amerika, mutu mana kosi case tu wa HR 1218 namni Kenya. Hidun af dari sana kita timbe ku makanya Kenya gara HR 1218 jira tu fikir ala santur buah nama mana tiba kata biasa case itu pihak Europe case tu lagi timbul dar HR 1218 makanya ko berapa nama perasa gara jira mutu dewa. Garu bua in mal god e yero saniti jijira motumara ti mal fide gafi ati jette fi obviously akuma bekno HR anem fa Kenya fi walgeti motuma pidio rati walgeti motuma yadigi rati walgeti la churatu hirma lejra walgeti o pidio rati yena abiji fa lama fa buchitoni tun tena tunini Kakalin tu nih debi ani filamani aserumani pelajar mesti sejuru hasil dah kesat di kan media bintane media rata kan bani kesat di hasil kan ini kesan tu rasa sekeja kanu mau fijarati abiyu radu betulin agai jere wa iba motuma Amerika kesat tu HR 1218 itu ano kongres in Amerika motuma embassy fi Sebagai departmenti wajin, lalu kamu sendiri ibang gue, dijira makanafi, gahe wanita mera, allju gahe gudda kamu mutu molon, ada kat dunia, hola lejane mutu mana Amerika, dua bute dente bijar latana, bijota mera juga karena ibang gudda kain juga allit ibang gudda fide jalan jatuh, lalu dijira makanafi, ini gudda toko teh ibang mudanda, mal fide ojat telal tu, main kat mutu mana sunufet ini, asih Operate to business. Umata do bise, opposition party do bise, derga go do bise jere, walgei kanada ti, oyada nutate, hasa derda turfe, umani kena kese tu manu, umani gabruma kana, sabaka wani, ala kese tu dan amet ige jere akka jere eti, jijiran kuni gahamit, jijiran kuni remjal kabe karabareda rinda, garuho, iti hufu kaba, iti iba, akka motuman kukari demokrasi tijijiramu, akka sumasamu warrote kale hati, warrote kare Nama serma kenama kenama jese human rights terhadap violence kau dia akan serah dia. Tetapi nak mutmain itu dia akan lalat akan difahamnya kan jadu mutmain dia jaga bahasa usne malay di dunia ahasa kan jadu sebab umat orang motif umat itu dia tiap orang lalat jadu nama orang hadu umat orang mungkin jadu berda because hari hilman kan hidup cuci way umat orang mohon tapi umat itu dia tiap kau dia jadi hamil kau dia tapi dubanne yo ini walin tane walin dalekne jijira ma fidu dan dina case apa tuh entahin alani umat motif itu dia agar karang karin ibarat kau guna kerja tu I think morally na practical itu le hilman aku dah fidu nanti baca dah dia si motif Hai Ega, atas mila Lisa, wanita Sena jadi roti dalam tahu kawat. Sena wanita masalah mesti jadi, ane lewat ini tidak boleh wajarlah. Fakihnya budak kan itu udang daura, fakihnya budak itu ni, aku bagi kamu, HR 1218 kuni, mutu Amerika tu, mutu mabiya lafal kembara, mutu mutu adunya kan itu juga. Akasan di way itu, akana lama terjadi ni dah ni ibar berbaju tu kau dan kau kufati mahu makanatif, wni kuda teraja cura, akasuma semua tidak berani ke kredit kuda kan perlu aku ambil, error aku mata biaya kita style lulus sana. Ama erga jiran mungkin ufemo mahu tu mana mereka kunis dema ni hal aci kesi jiru fi, akam tak kesi jiran mungkin dema juri rosenan dema sana kes, hawa sedati. Jadi nak boti kedai orang mungkin saya kesemua semua support akan berada jen dubah ni mari ada dagut aniru. Amat semua gerakan berarti wajar untuk ini tu pun kanu mahfuda amal le taktik saya yo kanu mo isadur mahu tu makan aku fizur apa berarti jadi tamat tu amat mau gara kan berada ini mahu tu mam majuru kanu muzia besani hunde sa cim sani
demokrasi biyya tokko keessatti babal'isuu danda'u isa jedhu agar dhaallee hojiin itti fufee jirachuudha. Keessumaati amma gara hawaasituu gara senetiirraanii rizoolushinii senetii sun hin dabarre waan ta'eefi rizoolushinii kan senetii kan amma bifa haala bifa kan biraadhaan bifa bal'ateen qabsoon itti fufee jirachuudha. Kanaaf inni kaan akkuma seenaan jettee ta'ee inni gara fuulduraa ammoo meebi kan caalu ta'a isa duraa sana jechuudha. Mee asirratti obboleessi 128 booda 168 natti fakkaata yoo dogoggoruu baadhe. Waan kana erga otoo kanarra jirtanuu jijjiiramni biyya sana keessatti dhufee Dr. gara aangootti dhufanii akkuma tokkoof yaalte waan kana push gochaa jirtu moo namoonni baay'inii jijjiiramni kun waan dhufeefi seenaan fa'a dhiisaniiruu galaniiti biyyatti mootummaadha walii galanii waan push gochaallee jiranii jiru isiniin jechaa jiru. Mee uummata keenya ifa waan haa ta'u gargaarsuma mootummaa jettillee haa ta'u maalirra jira sun? Dhugaa dhagaalaa amma akkuma beekamu filannootu ture Ameerikaa kana keessa akkuma beekamu torbanii lama kaan hin dhumne amma Filooridaa kanaati. Senatariin keenya hin beekamu kan fakkeenyaaf amma kan Nelson kan jedhamu kan dur yeroo fayyisaan akka Biraaziliin ture sana fayyisaan akka dhufu kan godhe Senatari Nelson jedhama. Namma luuzii godhaa jiraatti fakkaata fira seeraa inni anaan illee waan bakka na bu'uuf yoonnidha. Garuu erga achii deemne illee taa'aa hin jiru keessumaa erga ofii keenya waa'ee Itoophiyaa kana deemnee hubannee waa'ee muraas ilaallee jabina jiruuf dadhabina jiru erga hubannee more informationii achi argannee dhufneen illee jara kana empaawarii godhaa jira jechuudha warra seenitii kana. Kanatti fokkosii godhaa jiru maalli mootummaa jijjiirama amma jiru kan akkamittiin akkatti himsanii gara tiruu dimokiraasiitti gaggeessanii deebi'ee immoo isa duwwaatu hin taane biyya Itoophiyaa akkuma beekamu saamitti guddaa ture. Gaggeeffamaa ture waggaa 27 darbe biyyattiin kun idaa guddaa qabdi. Idaa biyya sanaallee haa ta'u idaa sana kanaan dura wayyaaneen kun ofirra tuulte biyyattiin saamaa baate sanaaf kun itti gaafatamuu qabaa. Of course garuma gaafatu warri dhiqeesseef nama deebisanii gaafatu garuu gargaarsa maalii gochuu danda'u biyyi kun biyyattiin keenya maalirraa baruu dandeessu gara dimokiraatiinis gara dimokiraasiitiinis haa ta'u kara gargaarsa kan biraatiin fakkeenyaaf immoo wanneen barumsaa seenaa illee gadi fakkeenyaan itti galuu dandeessi. Isa kanarratti senatiriin bal'isee hojjechuudhaafi riili qophii guddaa godhanii jiru keessumaati warri kan senatari kan Koofmaan fa'aadha ala warri senatarii akkuma jiruun itti deebi'anii filatanii jiru baay'een isaanii dubbifatanii qabatanii jiru gara fuulduraatti illee deebisu jechuudha. Kanaaf hin dhaabbanne waan dhaabbate fakkaata malee hin dhaabbanne filannoo amma deemaa jirtu kun illee mootummaa osoo waan isaan biizii godheefi gurra illee nuu kennitu amma garuu filannoonis dhumee eenyu akka kufe waan barreefi. Irra caalaatti illee kaampeenii guddaadhaan deemnaa jechuudha. Garuu kaampeeniin dammaa kun immoo isa durii sana caalaatti qoosee ulfaata. Bu'aan diplomaasii argame akkami jennee ibsuu dandeenya? Bu'aan kan argame guddaadha. Argiteedha. Bu'aa argame kana lafarratti bu'aan baay'ee agarru nutti hin fakkaatu. Because baay'inni isaa piraaktikaalii waan arginu miti. Garuu keessaan amma kan nuti be'amu waan beeknu hundumaatu baasnee dubbanneeti. Of course maybe gaspiyaan waan tokko ta'uu danda'a. But kufaatii mootummaa kanaatiif wanni guddaa kan taphate haawusii dabalamee sanatiidha. Sodaachi akkuma beennu miliyoonii lamaa fi 2.5 miliyoonidha ol doolaarii kan wayyaaneen baaste waan sana kuffisuudhaaf. Garuu hin dandeenye milkoofne kan sanatiin illee yoo ta'e sun bu'uura ta'e jechuudha kufaatii kanaaf. So kireetii guddaa ta'a mootummaan Ameerikaa akkuma beennu waan tokko nagoo jettee gadi baatee kireetiin fudhattu. Nus illee amma irratti wanti jechaa jirruudha malee seenaan immoo kan jechuu dandeessi. Sanuma irratti qabxii gaarii abdiin lalisaan kaasee ture sigalee kalee mootummaan kun haa jiramuu dhiibaa keessaa ture. Mootummaan kun ammoo mana qullatti harka qullatti dhufee jedhe. Kara kaan ammoo laallu mootummaan kun gubbaarra jiramoo kan gadillee hin kenne. Booda itti deebisuu deemna sigalee Oromoon kan qabsaa'e kan du'ee fi uummanni Itoophiyaa kan du'ee fi fuula ODP yookiin ammoo ODP ammoo EPR fi fuula jijjiiru qofaa fi sigalee gabrummaa ofirraa buqqisuu fi hangam gaggahee deebinee haasofne jedha. So kana qabsoon keenya achi hin geenye achirratti deemuu qarqaaruu qabna warruu. Kan jedhetti ru'ii ofii kennaniiti warri kun dalagee jedhe ni beekna. Haa ta'u malee hoo rakkoon uummata keenyarra jiru lafa keessa jiru ammallee ni jira. Gubatiinsi gaboo hedduu keessa ni jira. Kanaafuu dhiibbaa guddatu jira gar tokkoon. Kara kaaniin ammoo ilaa waan tokko dhaabbata kana guddaa dalagnu akka Oromootti dalagaa warri Amaaraa ni jira.
Human Rights Watch Nigeria, Amnesty International Nigeria, Freedom House. Dable kara sagali to wolin dalagu jira. Oromo Allah dabe bi bin kun dabatu to fa kan ni fata una maqabu. So kana fu ka HR SR resolution ibatako jata mi sadeti itu fa jira. Kasamata impakata wa media artin bane media kosiwango nevi jijiram guddam bi san kesati wan juru focusing ma sani rawanta efi dalagan kunin dalagumun fakkatu kara bratin was de ne jenna mo motuman gumbi jijirate male kan kalena magore enyu tu serafia te do jira duguma manani angate ejinara tolli hidame jira karasi jira motuman nan norum yaho koromideo samni braka oromomideo akisuma samnoni braka midamano justice yom service gele umandi suni hale atetin bija la kanata bakabenya ta ejira worisu yomi wa ta ejire qabso namni kenya hida kuma shantama manahi kame jere worisu no mata ni jira homeless ta ejira akana mati caccabani hamile male jira tani meqatu sakalami qatu ji da bejira so kana fi yu qabso kenna duguma jijira ma gudda fi de jira hamile nuke ne jira motuma kana qarqaru nejira itti nejira anqamun akanam to ko nejira isin qarqaru feena ha to ammo din oromo kan kale qofton tin ka kanar tele akasma akmun dalagu jiru qarqar safi war kan credibility fc su fille warron dalaga nimbekna kanati ho war kan yu brada bachu fi lakki war kun dalaga jira oromo olantuma oromo sagadantuma sababira fi danjiru fi yu ak independent tane counter balance gone waye kana ratti da banne da lagu ti do duga sitir banne da ne aka namni maqaballe su ti jira maqaballe sa kan ninga ha sa da da ni qamne da nasi gele man yoromo na mabuki sa jira wari kuni ino biye burchun danda mo ka jeda saba sabni bra ha sa ka sinne jira kesa ko motuma america kana ti muti jira ni motuma na america mo be tu constituency of fit daga wan namni de marayu hanga duga al adaba su ti in daga heti reasonably yero ken nefi ratti madalu ti jira tagari inya brayo amte jette mo malgu da sitte bankatare romo matana mo kiso motuma romo dem kuna mo motuma bidio ne tibchu ndende ne kajeru ol ka ede mejra amanne mo dabanne ma bod romo ol of du ben debtun duguma garu amalle tikate gudate mo adunya ka bucha jiru america da america ilache se yo negative ethiopia da te borum chu era kalati o kata o i think ummata ken karamaliti ni midan dalagan majalachu babade ti karamalla lisani kase tele san aye galato mi sayna jimjibo me kana sababi akuma ato jal kabiyete gaba umman kenya fula ke sanargo wan kana yadachun wante gafi kana ato unkam ngam nderbi neti ajenda kenya gudan hala kabatama siyasa ethiopia yiro ma ke settu biye ke setti taajiru rat ke settu mo sin miye de mitani wan ustani fi ma dargi tani ma dawatani jiruf jirenji umata kenya ma fakkata ke settu ga era boda garbiyat wan imal tani fi mega hala kabatama giddu ga ta ke sa tokko motumman olantuma saka bacci su da after kan fi wan adadda fa chaira namota akka abati sa tawo akka namadun fatti yaka gurgudda qabeenyo mata samudan mirga dalama ibran malamattum malan tonna ila olcha jira kanma wal qabate sin ibsa aban alanga federala basan obo branu sagay akami targitani olantuma sera kun kabajamunmo qalat umata ken akami fayda wan dulat me manba garma seinat ndeba okay dal gaba katamma ta kasi kabranu kanaratti nama machisa worrote kale nama midamni sabaka wana moka dubbi umuf ka sajrani you know fakita afisi gale yo adaban godanne yo akaduri hatu fi sabaf sablamika wani di corruption anta e mirgana man ibante ka gonu tate fakina mata asigade motman odp kuni motman kama biye bucajiru kuni jalalan jalal jere ha ode sumade la fede ni qaba hunde de ni qaba si fide fa akuma ga bol gehirat jadan san sigale qawede ni qamna hunde de ni qamna be ka wala jalal nu jene male isnif tufna da badda jede dabar sesani i think fakisa mudise wambre da kar ka te ta mosigale ana ma fakenya fi biyoro ga ke saba irde mi jira amma fakenya dan bidollo on fredde jira dan bidollo en nan de me jiru amma kanin jiru kalal te jettu nan no di ro me arde ak jiru akara kon jiru ni martin yunni be kna di ro me qofaton te ini borana ke selle bal ke selle rakon nan no adda ke sel jira garo amma fi dan bidollo on fredde jira so mo o bp kunina no adda ke sa
gubbarati amra kon kan yero ba e kan so balance go dum barbaade si gade motuma kan motuma gari go lutijran gara heddudan ibiddatu jaratti jira kalana ne mo hankin heddutu lejra wa e amdan bi dolatin de be jira so jijira barati nijira odp gurchin saratti dalarratti ammo worrotu makale nama hide nama sakale nama wagudetu worrotu santu angor jira gafa na chede gafa tur kun ammo manni kan due kan qabso kan tane fi jijira ba tv ratti jijira fi du qofato wonta ini jijira qam ratti argu barbada tokosan amma ba dalgegon qabso kana hidirani qabso kana onne kenani du ani jiran tuno hangami turu in jira jijira me jira hangami ti abba qabenya ta ani jira hangami tu tanitu buji ad afara dadda tin qarqara me jira abban qabenya oromo tarra kemi qaba abban qabenya kan ta uba badu be kums kan qabu connection dadda kan qabu hangam tu karam banani jira system ni kanami barbade ro heddu system ni haji jira mo fe kajen ne sigale worru kuni system wajju kana ke setti ha ke suuta suutan ha kulkulle sinu da garu suuta suutano hangam ummanni jero ke nefi obse obsantae ak system kun kulkullahe tini kara haqarti dedu kani ummanni ka garagu bajiru jijiramni gubbara gadi hingen la feda suno kuni hankinna dalagarra hankinna sira sirna bulsarla sigale kale ummanni qawwe soda ata qawwe daf adabate bula hada mo namni qawwe ninjun namni qawwe soda to kunjuru namni kasoda to mirga demokrasi dan ofi dani of bulchuwar bala namni ofi sati namni sa namna no sa namni martinu kara fierte to koni ak biitu nagahan demtu barbala gubar ta arga mali jalarat jijilam sanwan ergini frustration of gudda tujra kare kan na mo democracy ni democracy kan to udo ndo ufi participation on matajra amma jo democracy kan abba ser olantuman sera jirachu bane jirachu bate jo nam ni martu sera kan ofi furate atum ma ani sera abba iralle abba alangalle tamiyo kabuchin tate suni ko gudda na no ormiya dadda ke set kan arga sigale nam ni gari wal ka etun qerro majadani tini worro motuma officer base officer ni akfe ogortu jani suni mo rako gudda qaba sigale nam to qari sit qabu ke etini bala to ko kesa so garal chura ko tijra sigale kare to koni ummani frustration jira ma fojete jijiran gubbara jira male la fe gadin genne yero barbada yero election asani de e ga tur etti bodalle hanke na gudda jira ha to ho participation democracy kana fi of dure de mufi ummani amalle obsetin participate e democracy ga fi jere ummata hida bahe ha to ummata kar addadatin qabso kan ke sitir manna of duba hafanikin karbi qabenya tin qabso di man hida qofat in oromon hesitu oromoni qabeenya of dubis kalame afi sigale nama qabeenya miliyona qabu kaateti enalata efi hije soman qabne balli ona karanto ko yetiyo kaman tutade that's not fair so sigale tun democracy mi sigale hatu miliyona qabu fi nama saba gabrometi on te kanafu motuma kanin kanin sirrese hata tama ofoyi setini nama jarada lagu dando nama ummata dalagu dando nama fi qofaton ta'im nama dalatu opingo dani sigale capability dandeti sarati fi sarati ladani ofiti yon yesine akuma duriti ti demna ko jobta te I think jarafi le ruji jarati gababsa kare fayna mo fresh man ya mo akati ko goda sunni I think wanta motuma ko ti ku kaban e ilale jara garaki ya aye galato me sayna jimjimo me obolesa akombe kamo ga kumamma jede motumman takanfi fudachaira namota yakka samichafi malamaltumma kabin samirga dala namati wal kabate rakina gudda umajina kun sadarka gubarat sadarka biyole sarati kan gege famajiru ato grafun ratwan umamu fi wa dala tubeku banulle me ega samichi kun sadarka gubarat ko famiti sadarka anat kan qabeenyo mata saman ala kai sabudina kai do addadatti yu haga e satti wande tafakata mal wattani wanta ulantu masira kana ojira oltu wanta ta magiddo kana tasfama yurra akuma wali galat gara e sawan qaus tafakata galato mi tasfai akuma senana majette strategy sankabatani de majani wan bae gare wanna matsaluna wanna bonsuda
innis immoo maali strategii madda qoorsu madda rakkoo kana madda rakkoo kana gaafa jennu akkuma beekamu qeerroon kaleessa diinatti dhagaa darbataa ture jijjiirama jiru kanaaf bu'uura ta'ee har'a gaafa jijjiirama expectii godhe sana qabu patiently hammam eegaa hammam turuu danda'aa hamma yoomitti immoo mata kunta tasgabbaa'e taasisu jedhu gaaffii guddaa kan kaasudha. So frustrationii akkasii amma seenaa jettu kana keessa jiru diinni isa kaleessa saamaa ture isa kaleessa guurratee tuullachaa ture sana dhaqee kennee fi ittiin gara rakkoo biraa akka isaan uumaan gochuu itti deema. Kanas immoo godhaa jiru qabatamaadha waan beekamudha. Of course warri frustrationii ta'ee aarii qaburraa patiency qaburraa kaasee gaaffii adda addaa dhiyeessu hin jira. Keessa immoo warri immoo ergamanii deemanii jira. Madda kana qoorsuun istiraatiijii amma jalqabame keessumaati warra amma jeneraalotaa fi warra hattoota gurguddaa kana qabuun jalqabameera. Waan rakkoon akkan hubadhutti jijjiirama amma dhufe kun jijjiirama baay'ee namatti dhufe baay'ee kan nama boonsuudha abdii guddaa kan namaa kennudha. Garuu jijjiiramni kun sentiraalaayizi ta'ee jira. Sentiraalaayizi gaafa jennu akkasuma ittiin hamma naqee biyya hubadhettanii naannoo dhuma opiiniyoonitti baay'attuu fi bulchiinsa mootummaatiif caasaan isaanii baay'atu ala gara dambidolootti ga'ee hin beeku baalee ga'ee harargee ba'ee hin beeku that's too far for them. Isaanirraa baay'ee fagoodha. Kaalcharii isaan qaban maanni waan hin hubadhe keessaa delegeeti waan jedhamu beekan tokkoffaa delegeetii gochuun beekanii lammata immoo itti hin amanan nama kan biraan amanan waan hundumaa waan ofii hojjechuu barbaadan fakkaata. Utuu delegeetii godhanii nama waan kompitentii ta'e nama namni sun barbaadu nama dhalataa achi fakkeenyaaf amma dambidolloo nama hattuu kanaan dura biyya saamaa ture baaleedhaa fidanii fuudhanii qadhichuu irra kaanuu ummatiin fudhatu. You know baalee takkuma kana dambidolloo afuudhanii yoo geessanii fudhatu. Namoota naannoo sanatti dhalate meeshaa naqaa ture keenya achi kan ofuma keessanii hiikaa riizaaltii nutti waan barbaadan isin gargaara isin bira dhaabbanna waan mijeessuu dandeenyu mijeessina jedhanii ni erga. You know they don't care about that. Kan isaan fokkasii godhamaa Finfinnee naannoo Finfinnee waan jiruufi naannoo Adaamaadhaaf kana kana qabate malee Harargee roon rakkootu jira. Baalee rakkootu jira. Rakkootu jira. Dambidolloo rakkootu jira. Kana yoo ilaalte akkasumatti picture isaa yoo fudhatte really waanuma jirtu waanuma seetti dhiyoo harka see jala jirtu waan jirti malee isa kanatti dhimma qabdu jettee kan ibsu ta'a jechuudha. So this is the biggest problem. Rakkina kana opiiniyoon ofumaa ofirratti fidaa jirti. Kufaatii mootummaa kanaatiifis immoo deebistee waan kana fidaa jirti malee waan salphaa miti. So strategy sana immoo hoota kana qabanii seeratti dhiyeessuu qabeenya seerkaa fuudhanii uummataaf deebisuutti jalqaban kuni it is very good. Baay'ee waan applaudii ta'uudha waan nama gammachiisudha. Achitti hafuu. Hattoota warra gurguddaa duwwaatu hin taane warri ganda keessaa mana qabalee hiyyeessa mana irraa kaasanii mana isaa irraa fudhatanii qabeenya isaa saamanii ofiitti mana jaallatanii mana sana keessa taa'antu jira kan namni jaallatanii ilaaluu jibbu. Akka dambidolloo kana faamee fi ajjeesanii yookaan tarkaanfi daddaarratti fudhatan malee iddoo kan biraa kan garaan isaa gubatan jira. Akka jibba mootummaa kana irratti isaan obbolamuu jaallatan Dr. Abiyyi akkas jaallatan kan akka isaan jibban godhaa deema. So isa kana kana hatattamaan ga'uu qabu hatattamaan isaanii bira ga'uu qabu isa jedhutu jira. Jawaar waan tokko dubbata akka jijjiiramni kun dhufee sabtaa hojiitti seenaa gara qeerroota tasgabbeessu gara uummata tasgabbeessu hojii uummataa kennuu fi kana kanatti deemaa inni jedhee jawaar dubbatu hin taane baay'ee waxaa turan kun amma riizaa argaa jirra jechuudha. So they are going very slowly. Akkuma jenne immoo maalli jijjiiramni isaan fidan kun jijjiiramni qeerroon Harargeetti baaleetti duutee dambidolootti duutee fidde kun warruma naannoo sana duwwaa jiru fayyadaa jira malee isaan istiil akkuma kale isaatti jiru. So openingiitu uumame. Openingii uumame kanammoo itti fayyadamte akkasii waan isheen godhaa jirtu wallaqa keessatti arguu dandeenya. Of course diina duwwaa jechuu dandeenya qaama mootis frustration isaarraa kan ka'eedha. Kanaafi qeerroosa kaleessa dhaabbataa kan har'a immoo deebi'ee isaanumatti dhagaa darbachuu jalqabe kan akkamittiinitu gara hojiitti deebisanii gara dimokiraasiitti barsiisanii deebisanii waggaa tokko lama jijjiirama dhufu kana. Uummati ofiin abbaa barbaade bulee abbaa filateen akka bulu danda'u gochuu akkamittiin danda'u isa jedhu itti yaadamu waan qabudha jechuudha. Kanaafi jijjiiramni jiru baay'ee namatti tolaa tarkaanfii isaaniis illee waan nama gammachiisudha but it is very slow and ammallee immoo saffisaanii waan kanatti yaadanii gochuu qabuun jedha. Hayyee Lalisaa mee gara seenaa darbaa seenaagaa gara biyyaatti imaltanii turtanii mee imala biyya turtanii keessatti Oromiyaa akkamitti argitan akkasumas immoo egaa muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi gara aangootti dhufanii jalqabee maaltu fooyya'ine kan wajjin wal qabsiisuun gaa haala qabatamaa jiruu fi jireenya uummata keenyaa mee akkamitti argitan?
Well, Finfinnee, Badia, Kesas, Nedra, University, Bakada, just like Nedra, Namot, Hedunile, Namoda, you know, the couple of Kuma, Lama, Taka, Dinle, Hasada, Gonejer, Bakada, Dati, Chukia, Cotebulas, Baratota, a botic avenue, Sakasumas, a botic avenue frustration, Asandra, and Sigale complaining, Arini, Comin, Suni, Baratota, Vicero, open date, a botic avenue, Sigale, Oromote, Etini, structures role at the Gubaha Gerat from Bedra. System is in bureaucracy in Karenama, Taekofa, you know, above it to me, a back away in Jerusalem. Structures are Malay frustration is on it, Gubaha Gerat is an infragoru barbada. Karakan and Mo, Akumabe to Tate, Nuti, Ani, you know, Matik Absake Sadufe, Anio Sinjuru of Kenyafi, Ilmoro, our mother egg, Absong, Anken, Absor Rakangur in Jeru, Lugas in. Yo gurumata ate male sigale igalle oromo tate oromo mitinan ninje sigale gurumtun oromo ko gurgure jede karelle hadelle barulle ko gurgura jur oromo oromo sabu guddala oromo enyu jubutunda rakko ko teho nu case jirti gurgurumtun sigale yo sani gurgurumtun sani alanta ini kanken bisuma oromo kanken dabruma kanun tukin injirtu so kana volante jet hamilen oromo to unama passioni te you know the sabans of lemin kuni Kauramontani, you are all the drama, the one I can say, but no Romo Himata. But he can see her, I'm not in the Lama, Romo Himatan, Galean, well, I can't get at him at your almost in the room. So the Hamilia Cassit to drum. Ato Omale Hamo, Lugar Bonita, Finneke, said the Yero, Jacominsi, Abound to Kesuni, Finnea Kumabe to Nakitabata, Mr. Detama, and no Matabasha took about it. Margot and Nick Uvinsa Hamena. Ananya ada dah kisah tu orang monya tu nyatun dan dene. Apa orang mau dapat? Ada orang mau kita nyata sih satu gunung sinjaran. Biar biar demokrasi tu teh, biar kena tu sinjarnya. Apa orang biar nafas kena rat, apa yang kena rat ni? Mungkin ni kisah tu orang monsel kita undan dene sih kalian. Kalau berarti nama wahid tu kami ada jelasim. Ubang beri nato malah frustration aku dah terjadi sih kalian. So hamile bereda tidur, nama moralin ke ejla ilmu nama kan becomes ilmu nama ti confidence dah confidence in sone orang of debut tidur ti orang biji bulcu orang of bulcu nanti ti orang bekara orang bereda orang galana kahasa orang kaiset kahasa apa macam tu in acil leda bereti ni fakit eti ni sebab sebab ni ada Hopi kenjera kalau orang nama nyata orang binasa cara tidur fajar isim buka kajen om. Anak meroba EO jadi motuma Amerika jina muda dada jinka haso kanat gafi nat tidur fu orang asyik takkan nama buka se orang akan nama je se akami cari sajam. Otom orang binasa teh. Orang ni otikah teti kenan miliaran pelama gudina miliaran dikdaman tu amari orang yang kesi tidur jalan. Oto oromon sabahamate amar milena kumala kumala mak abate amisentao sila hake akajar tigre gotu akatigre njara gotu
fudhanneeti involved taane keessa seenetin gaaffilee kana gaafachuu qabna mootummaa bulchiinsa kan jiru qabna kan nama kennaaf aanee jedhu hamileen gaariidha garuu haasaa bira dabnee piraaktikaal irratti ijaarramneetiin qabsoo kana itti godhuu qabna bikoos bilisummaan qilleensa irratti homaan hin godhu at the end of the day gibrummaa ru'iin namaa jijjiiramu yoo abbaa qabeenya taate. Na deggaruu didda jedhee namooti ajjeesuu hedduu kun kun hafeera inni jijjiirama baay'ee gaariidha. Garuu ammayyuu kan hin dhaabbanne maalli namooti aarii kaleessa qaban yookaan immoo qiimii isa jedhamu sana jechuudha. Isheen opiidiyoo yookaan immoo dorgomsaa turte kaleessa miidhaa irraan gahaa turte ammallee aangoo dhumatu dabalameef malee hin jijjiiramne yookaan aangoo irraan kaanee yookaan hin adabamne maaliif akka kun ta'u immoo gaaffii gurguddaa namoota iddoo hundumaatti kaasaa keessaa tokko dhiibanne. Isa biyya jiru duwwaatu hin ta'a.